Kun asiin kaani'a. Olirraa ol keessanii min fawqi sab'i samaawaatiin jedhe. Aaya achirraa gattee أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. Dhaloomaan tun ni geesse. Dhalaan xiqqoon ni geesse. Sanyii xiqqoo akkatti as baasaniitti dhiisan. Haya haya. إن الله Ayyee. Akkasani dubbiin jeeyyaa'ee. Inna Allaha. إن الله Inna Allaha Allaha duuba. لا يظلم La yazlimu jechuudha inni dhiyaa'ee. مثقال ذرة. Qixxee duuba jechuudha. Miizaanaa miti xiqqishoo takkallee miidhu yaa'ee. Qixxuma miizaana miti xiqqishoo takkallee miidhu jechuudha. Miizaanichi maal dhufa hogguu jedhan misqaalli shibii miizaanaa kan jennu afran keessaa isa tokko. Isa tokko bakka tanaaf dhufuu danda'a duuba. Mif'aalun jechuudha min as-siqali kal miqdaari min al-qadri ja'a. Aayya akka kana wa muntasibu ala anna ma'atu limahzuufi لمفعول محذوف إلا المشيئة مثقال ذرة، والذرة واحدة الذر وهي النمل الصغار سنة، وقيل رأس النملة متى يسيد، أو الذرة الخردلة، وقيل كل جزء من أجزاء الهباء الذي يظهر فيما يدخل هاي من الشمس هاي في قوة وغيرها جيت لقمتنا هاي ذرة. والأول هو المعنى اللغوي والذي يجب حمل القرآن عليه، والمراد من الكلام أن الله لازم قصيرا ولا قليلا إلى أبخص من ثواب أعمالهم إن ولا يزيد في إقاب ذنوبهم جيتشودا هاي وزن ذرة فضلا عما فوقها فوق akkasii duuba Allah waan miidhu yaa'ii qixxee miizaana miti xiqqishoo takka illee miidhu dhiiroo mitiin takka xiqqoon sun maaluma diddiimtuu sanii moo duuba gugurraatti sanii duuba yaa'ii haaya cufaa'uu qabata jenna haaya cufaa'uu qabata jenna zarraan jechuudha egaa dhukkee hogguunii fi gartee foddaa keessan haaya yaadu takka gartee hogguu aduun gamanaan baatu takka ganaman garre ati hogguu ciisan takka haaya takkaa ciiftee ilaaltee ati wanni dhukkee takka jira tan qabamne takka haaya gaafa kaan taajiddiinni qaballe jeetiin dadhabe jedhe haaya akkana sunis ilma jedhamti jenneeti isii tanaatu dura durfama jechuudha akki hiikan sadarkaa dur tokkoffatti keenya kunaa. وإن تكو وإن تكو jechuudha jeeyyan miskaala zarraa yoo taate duuba miskaaloo zarraa miskaala zarraan sun yoo taate yaa'ee حسنة akkasani dubbii yaa'ee ربما سمسان أولا جee ترى تك مضاف إليه مضاف واخنا جee isa ta'anii ta'anii sabi taskiira kennaaf haaya amma gaa miskaala zarraa saniitu miskaalii saniitu zarratti idaafaa godhamee mire tanaaf jecha jechuu annasame jechuudha. وإن تكن مثقال ذرة yoo taate akkana goone takkaa'uu duba hasanaa jechuun muxaabaqaa gaa haaya mubtadaa khabara ismii fi khabaraa garte kanaatu marji'a damiira eeggaturraa durfama yoo jennes ni danda'ama akkasani duuba je'eeyyaay akkasii dubbiin kakkanaati yaayee. حسنة. Misqaalan zarraan sun yoo taate yaayi akkas goota hasanatan jechuudha. Hasanaa yoo taate, toltuu yoo taate yaayi. Obbo duraa karaa lamaanuu qabnee jirraa mire. Haaya, sayyaa keessatti illee dilee namatti hin dabalu. Hasanaa keessatti yoo nama jalaan hir'isu malee daballiin 10 700n dachawwan hedduu kuni jechuun waan tola oolinsa Allaahati waan ta'eef way miidhaa fida. Akkasii dubbiin kakkanatti ilaallee baana. Isii tana keessaa lamaan keessaa ammas duuba takka duuba maqaa dhawe yaa'ii. Akkasani duuba. Gaariidha, wa in taku hasanatun ta jettuu jira jedhanii qaraatiin. San irratti maal godhe? Haaya, hasanaan gartee takuu tana taammaa godhe. Hasanaan yoo argamte, hasanaan yoo argamte san tagaa hogguusanii gaafa kaan naaqisaa taa duuba jeeyyaa'e. Fiilatuhu jechuudha sanata yoo kana hogguu taate maaltu jira ree? يضاعفها. Maaliif marji'a, maaliif annasa hogguu jennu lamaan keessaa baane duuba yudaa'ifhaa jechuudha. Allah isiisan dachaadha godha. Galataa isiin heddummeessa. 700n jechuun 10n 700n dachawwan hedduudhan jechuudha, akkasitti heddummeessa yaa'i. Dachaa godha jechuun akkas dubbiin yaa'i. Nudaa'ifaa ka ji'u nuunitis jechuudha. Asala Basriin qara'aa jira je'aa jirani. Qaraatiin ammoo mutawaatirri eenyu je'aa jira. Yaa umma goona. Yudaa'ifaa kan. Isii duuba dachaa godha Allah yaa'i. ويؤتي. Nuun garam kute jedhan fidhiin gaa. Taattiin irra seente. Aayya, takkuun hin jenne galta. Harfuma lamallee hin hambifne, takkittii bicha irraa hambisee irraa soqanii soqanii. Aayya, bar caafii hafee bar. Kuttee kaalii tapha akka hurufa areetu halaatu moggaa ta'a. Akkasani dubbiin yaa'i takhfiifaaf jecha gatan hogguu kaan lam yakun alladhiina hin jedhani goorinuun ni jirti. Akkasii dubbiin jechuudha, akkasiiti yaa'i tun hoggumaa duraatu darbamte ilaalan sarfiidha yaa'i. Haya. Hootiin. Sumta dur. Omaa jira. Nuunuu irraa haasa'e. Haya. ويؤتي. ويؤتي الله ni kenna duuba. من لدنه. لدنه jechuudha. Ibbiraa ni kenna, ibbiraa ni kenna yaa'ee. أجرا عظيما. أجرا عظيما jechuun galata guddaadha kenna, galata ibbi galata guddaadha ibbiraa kenna yaa'ee. Sumriidha lammatummaa. رب العالمين. Galata guddaadha ibbiraa kenna yaa'ee. Akkasi galanni guddaan ga jannatuma jenne. Akkasii inni illee ajriidha jedhama yaa'ee. فكيف إذا جئنا. فكيف إذا جئنا، فكيف يكونون jettaani mee isaan akkamuma ta'ayyaay. فكيف يصنعون jeeyyaay, isaan mee kamuma dalagan yaay. فكيف الأمر duuba jeeyyaay, haalli duuba dhiiroo maaluma fakkaata yaay. Akka kana maal jenna? Keeyfan kun hogguu kalaama taammin isii booda tahee dura dhufte, haaya, inuma haala taatii jedhani, akka kan haala taati jedhan. Har'a ammoo way kalaamni guutame keeyfuma bicha as ta'a ba. Haaya, hogguu kanaa kana akka kana goote jechuudha. Khabara kaana gatame takka uma fuudhaw يصنعون gatame takka uma كيف الأمر jetteeti gaa kana khabara muqaddamii gootee mubtadaa itti qaddarta saniif jechuudha. Gaammaan tana khabara taati akkana goota duuba dubbiin takkanaati jeeyyaay. Akkatti ilaaltee deemta lisaani arabiin kana kennayaay. كيف منصوبة بمن مضمر كما هو وراء سمع أو محل رفع الابتداء كما هو وراء غيره jechuudha. Akka kanaan hin bayaa jira yaa'ee. إذا Haayuma isiitu san جئنا. Jechuun man ji'u kanaa qawaa'ida guddaa yoo kalaamni taammin ta'e akkana taati, yoo kalaamni taammin ta'e haala taati. Qaa'idaa isin aboodarra jiru kanan baana إذا جئنا. إذا جئنا. إذا جئنا nuti hogguu dhufne duuba. من كل أمة. Nuti duuba hogguun fi dhufne yaa'i isatti isaan turrarra'a jeeyyaa'e. Akkasani duuba wahuma gartee dura jiru kana gartee wama amma kayfaa kana goone kayfa mamniyyee mireen. آية معنا استفهام تضمنته في محل آية نصب خبر جچو دندين في محل نصب آية جچودا مفعول مقدم جچو دندين خناف جچو دكاومو خبر مقدم جچو دندين خناف ممنية الفاتي جنة آية مدوبة اسم خانة رفعت ومقدر خانة اسم خانة الرأي إذا جينا نتوقر ابن دوبا من كل كل أمتي من كل أمة على كل أمة قونا شوف أمة رتوقون تدبن دوبا بشهيد أقام دوبا وقون تدبن دوبا جتوم كم أمة رقم كن أين جني عسينا منذ سورة بقرة لتكونوا شهداء على الناس ويكونوا الرسول شهيدا عليكم جنة أكاسي أمة محمد اللي جنة سيناي أكما حديث قصة متصرات قصة هاي خنم كرو خيسا أما خان الدون كرمنا أبدا تراكامي فيمنا بجمرة سنمني دي سيزم أكاسي منتقى بدل دوبيان مريدي فميما أتاهو جتشورة تريد مانون مبوسي أكاسي بريتشا بابا تفسير قصة نبوسي هاي دبين تكن يجور على كل أمة أمة محمد قل دندي تكاو من يجور تبا أمة الراتب شهيد الرقان وقور من ياي رقان صدركات وقفاو أنبيوت جنة نبي ما سنيت خير سانت بشر ساني الرتي رقادو بجياي نخي جبسي تجر أبوخي جبسي تدوبم رقان الرتي بدر جراني يا دبي واللبني واللب فلني كجسني جرّا خناتي أمة محمد يا نبي نوح الرأي إيقلت ربي أشدنا ركون هنجرو تي أمة في نبي نبي آدم في ما تسجدو ركون هنجرو با يقول له مقام تقو يا دوغرا ولا جبتك مولولتي ولا جبتك ولا ما جرن غاري دا كسر وجئنا شرت دوبا جياي أبو فالماني دوبا دوبين غرام ديمي غزب وقباتون دبتياي وجينا بك وجئنا بك وجينا أبو رفن ميتم غرتي أبو رفن دوبا بك سين أبو رفن ياي على هؤلاء على هؤلاء جناني رغولي خنرت غونا ياي رغولي خنرت رغولي خنرت ياي رغاتو غاما أمبيوت خنا رغا براي أمتي جنة لتكون عيش لغمانتا لتكون شهداء ويكون الرسول يعني عليكم سندا رغولي خنرت وبوسين دفني شهيدا شهيدا رغالة نبوسين دفني دبين تكمي تجنة إذا خنا كما قولي وهذا الاستفهام معناه توبيخ التقريب خنقا أكسني دبي قونا تكاو وجينا بقبوسين دفني على هؤلاء جتشودم كفار أمة خيتي غنرت شهيد الرقالة تنبوسين دمني إرو أمري مالبكا تدوب كم تودي مياي يوم آية أكاساني دوب جتشو لمن كان سنتي باتياي آية يومئذ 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 جنان يوم guyyaa saniin keessatti duuban guyyaa qiyaamaa saniin keessatti akkasii wadda jumlaa ka jennu sanii guyyaa qiyaamaa saniin keessatti yaa'ee يود yawaddu duuba ni gaabba duuban الذين كفروا ni jaalatan gaabbii keessi jaallatti jaalatti jiru jenni haasina ni gaabba ni gaabba ni gaabba ni jaalata ni jaalata yaa'ee الذين كفروا الذين كفروا ورين كفرن ياي وعصوا الرسول ورين كفرن دوبا وعصوا الرسول جناني إرقا خلفني إرقا خلفني إسان صندوبا جتشودا نجالتني نقابا ياي مالم ديرو لو تسوى بهم آية دبين كما ياي لو تسوى جناني والكتاب مقابل لويتنا مصدرية دوبا نسبين دلتون متي سقاي أكاسي ساني والكتاب فمو في دابا بهم. بهم الأرض. عليهم الأرض دوبا. دچين إساني والكتبمو بقابان ياي. دچين إساني والكتبمو بقابني. إساني رتي دچي والكتبمو بقابني. تكاو إساني دچي والكتبمو بقابان ياي. ولا يكتمون الله. أخيك دبي أجايبات ركو أنا أمنن كبو دبينا كخنا لا لدچين إساني رتي والكتبمو تاكجي. Isaanumaanuu dachummaan wal qixxeeffamu dhoqodhootti jirtu duuba. Akkana jechuun maal jechuudha? Haaya odoo kaafamuu dhabanii jechuudha. Takka odoo kaafamanii yoo haaya akka beeyladaa sanga beeyladaan tun eega hayyuu qisaasni walirraa baafatte booda achumaan biyya taati jedhanii ba. Akkasii fi gaabban duuba yaa'ee haa. ولا يكتمون الله. Gaariidha duuba yaa'ee. ولا يكتمون الله دوبا الله وانو دوبا. حديثا. أسوات كل دوبا الله وانو سياي. تسوى تجت جرا جنة تسوى ها تسوى تجت جرا نافع بن عامر قراتين هون أمو هاي همزة في كسائل هاي تسوى تنتأمتين يتنو آية تسوى أكسن دوبا دبين هاي بفخنا دبي. ولا يكتمون الله. ديروني أتبا ممو في الرام الريايم نأتبنا والرجو جري ودمسن الرتي الله نسياي. حديثا. أسوات كل والله نسني أسوات كل والله نسني أكسني دوبا أسوات كل الله نسني نسني اللي خجل أسمى بافنا. آية قال لي رسول الله اقرأ علي قلت يا رسول الله دلم مسعودي أقرأ عليك وعليك أنزل قال نعم إني أحب أن أسمعه من غيري فقرأت سورة النساء أتيت إلى هذه الآية فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك لا أولى شهيدا قال دوب حسبك لا نياي فإذا إنهم سنجي سلما تزرفان مما يسندان وإنني قبك بعد بياي أقسني دبيني داري أسمى متصلنا وإلا متصل سانسك دبوسه أقسي دبينك كاناتي لا لنتوسن الليل نجرة هاي فقدمنا وقلنا ما نزل الله من شيء جاءني بودر إشرة فأعترفوا فأعترفنا بذنوب الله جاءني بدر إنكارانيتم والله ربنا هو ما كنا مشركين دياي نمما شركتون خيسا جلدوبا نتدوبا ور توحيدات جبتن وياي وما جرنت ور توحيدا ملياي جرانا دوبا دبينا كنما يا كنما آيو شكيت سيكا خنري والله لازم أقول جنم يقول لكم سابر آية والله ربنا ما كنا مشركين دبي وقتي مت دبي فلا تسمع له مو ركزاجي إذا كاسي ومانجران دوبا ساسين تكلين انجرو ياي وياكيها ما كان قدادا وياكم يجودا متكم شنتمتي يجودا هاي كتاوا دوبا أكاسي دبي يرو غري خيستي أكاسي لساني يرو غري خيستي ندوساني رنكنا جنو تجرياي تاكاو خلوسي تتوني الربا دوسا خاغرتني ومتشهد عليه ألسنتهم جي وأيديهم جي وخوان رقا خدان خجنسا رقا خنان ساني تجيشودم لفاخا يدوبا دبين كناياي أكاسي ولي قلچنا دوبا أكاسي ولي قلي والصدق ياي يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا يا يا ورينا من يا ورينا من يا لا تقربوا الصلاة أكاسني دبين يا لا تقربوا الصلاة. Baaba maaliiti wanni kun duuba? Baaba tayammuma goona, baaba tayammumaati goona. Akkas akkasani dubbiin kakkanaati yaayi tayammuma seenuu keenya yaayi. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warreen amane, yaa mumintoota yaayi, isin yayyaama maqaa isin waameni. Duuba yoo duuba nuti jechuu waan biraati jettan hin beeku ani yaayi. لا تقربوا الصلاة. من جل وادوب استجيبوا لله وللرسول. جعل الخطاب خاصا من المؤمنين لأنهم كانوا يقربون الصلاة يجوا على السكر، وما الكفار فهم لا يقربونها سكارى ولا غير سكارى. إسان دوبا أكاسي دوبا لا تقربوا. لا تقربوا. لا تقربوا الصلاة. لا تقربوا الصلاة. صلاة دياتنا، صلاة دياتنا، صلاة دياتنا، صلاة متون دياتنا. وأنتم سكارى. إذا قيل لا تقربوا بوجا لا تتلبس بالفعل، وإذا كان بالضم الراء بوجا لا تقربوا بوجا كان معناه لا تدنوا منه، والمراد هنا أن التلبس بالصلاة وشيانها. أكفنا دبيا صلاة دياتنا، صلاة دياتنا ياي، واني صلاتني فنجلت صلاة دياتنا ياي. وأنتم سكارى. وأنتم على إسن دوبا. سكارى. سكارى جتشول دوبا مچاو تاتني سكرانو تاتني ياي، على إسن دوبا جتشون سكرانو تاتني ياي، mirkaanessa jechuudha. Sakraanaa ka jennu sani duuba akkasii sakraanni maalii bareechine beekuudha qabna. Duuba akkasanii dubbiin kakkanaati yaayi. Salaatattiin dhiyaatina, salaatattiin dhiyaatina, haala isin duuba sakraanuu taatanii yaayi. Gaafa haasofneen waan nama sakraansuu tan amman dura bal'inaan haasee suuraa Baqaraa keessa bareechine itti boole. Yaa'anni tuni sadarkaa kamii buute jenne? Obbo dura halaalinaa bu'e jenne. Itti aantee ta suuraa Baqaraa keessatti jirtu sani wasumummaa qajee akkatti oofu san lamanaaf jechuu bu'e jenne. Sadaffaan isii tana jenne. Afraffaan jechuun kan suuraa Maa'idaa keessatti jiru qaaxi'aa sani jenne. Akkasii bal'inaan hadiisan haasofne, hadiisatti galakkifne haasofne. Umar duuba ilma Khattaab akkatti gaafata bareechee jala bu'ee yaayi. Akkasii bayaanni kennamaatuma deemaa jira. Gaafa isiin halaaliisanii dubbiin yaa'ee. Hayyee, salaatattiin dhiyaatinaa duuba haala sakraanuu taataniini duuba yaa'ee. حتى تعلموا. Akkasani dubbiin laali. Sakaaraa jechuufi sukaaraa jechuufi sakaraa jechuun akka kusaalaa fi jamu kaslaana jechuun jamu sakraanaa jedhan kan akkasani dubbiin sadeenuu yaayi. Mufranni suma kana jee yaayi. Ala duuba sakraanuu taataniin kamriidhan yaayi. Yeroo kamriin maali jenne kan qaraanu saani hubattee itti rufuun dhabdu duuba yaayi. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Himaa fi mariyyoo sun ta'in itti yaayi. Yeroo sukriin tun tan oomiti moo tan gaflaati moo ta haaqinummaa ta jennu sani moo yeroo tamii jenneetuma seenna tan kamrii san jechuudha. Kullu muskirin kamrun aya akkas jenneeti kullu kamrin haraamun duuba akkasii duuba ammaan tana jeeyyaayee akkas godha. Akkasitti haala san ittiin dhiyaatinaan salaatina halumaa salaataa qofatti malee haalli kuunamaa rakkoon hin jiru. Dhugaa duraan isin hayyamne yaayee. Haaluma ammoo salaata bukkatti salaatanna xiqqoo rakkoodha jedhani. Mana Abdallah Abdurrahman ibn Awf kanatti xiqquma adubaa godhee jedhan wali qabamanii jedhan. Salaata magriibaa tokko ga'ee jedhani salaatatti seenanii jedhan. Ogguu salaatatti seenan inumaa imaamtichi Abdurrahmaanis ni jedhani inumaa numa qara'e jedhani. Eega Faatihaa fixe suuraatti ida'e. Suuraa jechuun qul yaa alkaafiruuna laa a'budu maa ta'buduu san laarraa gateetti oofe jedhani. Isa waan isin gabbartan hin gabbara jeen gotiin rabbiin. Yahudan bakka jiru dhageesseti jedhan. Kunoo ta isaan khajallati ifiifuu nun jedhan ifiifuu kalaama khaaliqaa balleessaniiti salaata keessatti amantatti taphataa jiran jedhanii. Haaya duraan waan akkanaa namarraa barbaadanii mire. Dubbiin ajaa'iba. Bakka tana gurguratti kan. Hattaa ta'lamuu. حتى تعلموا. Isin amma beeytanitti duuba. ما تقولون. Wama jettan amma beeytanitti, wama jettan amma beeytanitti yaayi. Waan jettanii amma beeytanitti, waan jettan amma beeytanitti yaayi. Waan jettan san amma beeytanitti yaayi. Sabriin isin irraa galee duuba. Hogguu duuba qur'aana duuba. Salaata keessatti qara'an duuba. Namni fiqii irraa fudhataati deema. Irra dhaqataati oofa duuba. Ittiin gorfamaa fi oofa yaa'i. Akka rasuulli irra bobboo inni irra qara'u san boosani dubbiini. Akkanaa mitiidha. Haa isa nan ta'in irraa dhaga'uudhaan jaaladha rasuulli jechuun maali? Hogguu ifii ooftu tana kalimaa tana jechuutti si hajamsiisaa mire. Kopha fiqiin kun si hajamsiisaa mire. Hogguu sanoo kaan sirraa oofe fiquma bichaa irraa fudhattaa mire. Uma gorsaa bichaa tanaaf jaaba. Hawama inni duun beeknu akkatu of boodhiro. Akkatti of kun warra gabareeti moo warruma amma yaa kun sooliin tokko. Gari yoo ajam laaletu yoo sharii laalefaa maalillee kan beekne jiraan isa. Waan kana qofa. Dhiiroof fixaa jedhamu akkam jedhan jee. ولا جنبا. Akkasii hin beekan akkanaa kana. Firqaa fi kaafira jennaan uummata kana. Akhlaaqni isaanii jennaan yaa'ee. آيم على هؤلاء القوم لا يفقهون حديثا جنة أفلا يدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها يا تقصنتين الدور جراياي وهو عليهم أمن أولئك ينادون دوبا من مكان أكاسم بعيد ياي أكاسم جتشورا كنة يفقه جي يزرع كل في ما تجرى أكاسني دبين جنان آية كتاب أنزلناه مبارك ليدبروا آياتي وليذكر أولو الألباب ملي وقت يكن مع أمار إن ست دبتو خنيئة أمار نياسن بيني وتاريخ kun ta'u ba haya gaafa dura warri magaalaa bahee jira haa isa sanii wali saahiba qalaada isaa qota jira haya abbaa maariyo abbaa odaa haya in kaayee jena lakki amaarri hogguu nyaataa duraanuu nama fedhu hin ka'aa jeen jedhe haya fedha waan jiru wallaalee bilaa jee sila nyaadhu osoo jee irra wayyaban haya ani immoo billaan qabuu ni deema jeen jedha billaan ati barbaaddu san hin beeku dubbiin takkanaa hogguu taate duuba yaayi waan biraati jechuu qaama muslimaanuma jaamaa dhiiroo yaayi yookaanumatti akaawe yaayi laa yujaawizu akkasii yoo wanni gadi dabarsan jiraatuu baatte yaayi mahaarija malee sifaata malee qara'uu malee wanni takka homaan jirtu jedhani wanni isa kilaabu ahli naari ka jedhan san sarata ibiddaa jedhanii isaan sanas akkasanii sifa duuba orma kanaati fi duuba akkasii وقال الرسول إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا itti kennanii wal dubbisa jedhanii Odubaati isaa wal haasofsiisee maal jechuu isaati maal jedhaa jira kam taate hanjama seetaa akkasii abasanin seenaa ka jedhu sani tanaaf bara ayyee attaa ta'lamoo حتى تعلموا. Amma beeytanitti duuba. ما تقولون. Waan jettan amma beeytanitti yaayi fahamaa baamaa dubbii yoo deemte malee yaayi duuba ammaan tana salaatatti hin dhiyaatinaa yaayi. ولا جنبا. Hayyee walaa junuban. ولا جنبا. Jumlaa haaliyyaa san irratti axxafna wantum sukaraasa walaa junuban haala junubee taatan illeen duuba amma warri garii salaataa kana asmudaa bin mawaadi assalaati warra jiru jira لا يحل المسجد لحائد ولا جنب ضعيفة جنة رسولة مت جنة هايا. Kanaan akkas jennee jirra. Kanumaaf karaa biraa deemuu barbaadeetti namni kun. Masiidumaa seenuun hin jiruu yaada jedhamu qabaasu nama. Haaya junubeen kun haaya sirrii miti jedhaa jirra. Maalifi haaya haqiiqa irratti deemna. Salaanni salaatuma. Salaanni shar'iimma shar'iyyaa jedhan tana duuba kana dubbattee shari'a harkaa qabnaa mire. Way du'aayiidha asitti. Du'aayii miti kana duuba yaa'ee walaa junuban haala junubee taatanilleen salaatatti hin dhiyaatinaa duuba yaa'ee. Illaa caabirii sabiilin. Akkasani duuba jeeyyaay haala junubee taatanilleen salaatatti hin dhiyaatinaa. Dhiyoon tana maal dabarse? Wajjaari junubii dabarsin. Akkasanii junub jechuun kun duuba yutlaqu ala alwaahidi walisniini wa ala aljamaati jechuudha. Wa ala almuzakkari jennaani wa ala almuannasi jennaani isiinis numa jenna yaa'ee. Maali waan irraa fagaatu qaba jenna? Wanni inni irraa fagaatu tun hanguma amantaan jette san goona yaa'ee. Hadasa kanaatu hadasii askarii fi oosaxii fi akbar hajaan sani safiina way nuu beeyti miti. Ifuma haa beeytu yoo ifii haa beeytu taate. Alaa mazhabi jee malee shaafiin way harka keessaa qaba. Akkasii dubbiin kakkanaati kan deemaa jiru nawaawichi yaa'i. Ifaa bilisan jechuudha yoo beekan jechuudha haasa'uu malee fayyaa nagaa namarra jechuudha. Waan inni hin jedhin jechuu kaayanii duuba. Mazhabii jedhanii shubbiftuun jasbaadha duuba. Akkasii maqaa balleessuu ni jirra yaa'ee. Shaafiif ni jirra jennee tumsinaa. Illaa caabirii دين الناس sabiilin. يعلمها لأمة المسلمين نجرا بيا دبين تكسيتيا هاي وان الرافقات قبا صلاة وصلاة خوافو سعيو هنگم خنابر hange biraa homaan jiran duuba kanumaa fi junub jedhama jeeyyaay fagaataa jechuudha. Ijma ala ajnaabin jechuudha. Misla unuqin wa anaaqin wa xunubin wa axnaabin ka jennu kana. Illaa caabirii sabiilin. Illaa caabirii sabiilin. Dabraa karaa malee dabraa karaa malee ka karaa dabru malee kan karaa dabru malee kan karaa dabru malee kan karaa dabru malee kan karaa dabru jechuun kun duuba hayyee illaa caabirii sabiilin. ها لا تقربوا الصلاة في حال من الأحوال استثناء مفرغ فعل جنان فعل لما استثناء مفرغ نجر جل أكسني دوب لا تقربوها في حال من الأحوال إلا في حال عبور السبيل أي alatti dabra karaa haala taatanitti malee yaayi dabra karaa jechuun dhiiroo maaluma yaayi kan karaa dabru jechuun musaafira jechuun musaafira jechuudha jeeyyaayee. Haaya. Hattaa taqtasiluu. Maltoo haala taatanitti malee jechuu keessi hattaa taqtasiluu amma dhiqattanitti ittiin dhiyaatina amma dhiqattanitti yaayee. Wa in kuntum. Warri garii hoo warri mawaadi'a qaddaru sun sirrii miti jenneen isin sun. Warri mawaadi'a salaatitti hin dhiyaatinaa kajuu sun illaa abirii sabiilinii kana yoo karaa keessa dabre masiida kana. Karaa keessa deema masiida kana keessa. Karaa akkamitti masiida keessa deema? Kun nama dhibaaba. Karummaan akkamitti masiida keessa deema? Yoo maraate malee. Haaya dabra karaa sun ni danda'a ka keessa dabru kun. Haaya amma yoo dabra karaa yoo hin silaan uduma waa faa as keessaa junubee yoo qabaate faa haajaa sanii fudhatee bahuu jechuudha. Haa duraanuu maaltu katti irratti danqere hin ta'e hadiisa rasuulli hin jenne jenne. Haaya hattaa taqtasilu amma dhiqattanitti yaayi. Wa in kuntum. Amma dhiqata malee hin ta'u jee. Haaya salaatatti hin baanaa ba. Haaya junubee yooniif waan dhiqatu dhabellee yoo haaya taamuma godhe hoo. Haa ni danda'a hogguu sana. Adillaa biraatiin seenna. Akkasanii dubbiin kan deemamaa jiru yaa'ee. وإن كنتم Isin yoo ni taatan duuba. مرضى Fayyaa dhabuu yoo taatan, fayyaa dhabuu yoo taatan yaa'i. أو على Maddaadamu سفر mariitiin akka shattaa jamu shatiitiin jennu sani. Akkasanii duuba jechuun fayyaa dhabuu yoo taatan yaa'i. Fayyaa hin qabne yoo taatan duuba. Fayyaa dhaba saniif jecha duuba. Akkasii bishaanitti dalagatu jechuudha yoo ni dadhabdan yaa'i. Takkaa'uu fayyaa dhabaa nutti dabalama jettanii. Takkaa'uu fayyaa nurraa booda'aana jettanii. Takkaa'uu fayyaa dhabaa saniif bakka bishaan fayyaa dhabeensa sanii bakka bishaanii ga'uu hin dandeenye duuba. Asumaa lafa dhiittaa sitti ta'e salaanni yaa'ee. أو على إن كنتم سفر جنوب مردان كخنا ياي وعلى سفر. أو على سفر. تكاو ضد إمالترة تاتني ياي على دار سفر كجان كان تكاو ضد إمالترة تاتني إمالترة تون كسني جاي هاي ضد إمالتو خجنو خان أو جاء. أو جاء. جاء تكاو في دوبا. أحد منكم. تكون سن الرأتي بياي. من الغائط. Kun amma imala jiraaree kan amma kakaayita irraa dhufu kun biyya jiraaba. Min algaayiti jechuudha jeeyyaay. Gaayita irraa duuba jechuudha jeeyyaay. Akkasee duuba ammaan tana tokkoon isin irraa ta'e duuba. Gaayita irraa dhufe, gaayita irraa dhufe. Kalaa ja'an kana, sagaraa ja'an kana. Asliin gaayita jechuudha. Al-ardul mutma'innaa ka jettu ijoolleen sanii gaay. Namni duuba qaanfannaa uumamaa qabu yaay. Akkasii dhokateeti je'iyyaay. Bakka takkatti nama jalaa dhokatee duuba ajaa fixata yaay. Kama kamitti akka kaafiratti yoo tan hogguu asiin salaatatti achi deemu dhaabbatu kunoo. Kun tashoomaa fa'aasa. Kun guddaan akkuma keessa dhaabbata. Guddaan qaamaan guddaa malee way guddina qaba, kabajaan qabu. Akkasii alaa min aliimaani yaay waan ajaa'ibaa ta'uuni. Akkasii dhufee duuba tokkoon duuba isin irraa teessa gararraa dhufee yaay. Udaanee dhufee duuba yaay. Takka fincaanee dhufee yaay. Tawara jee mitiidha hadiisa keessatti. Akkatti namni dirree maa dhadhaabbataa miti duuba gaafa kaanillee jechuudha. Asaabichaan naa dhaabbadhu jedheeti. Atilleen diddanatti gali jedhee yaay. Akkasitti namni rabbitti amane deema duuba. Akkasii dubbiin kakkanaati yaay. أو لامستم النساء. Ay akkasani أو لامستم النساء. أو لامستم النساء. Akkasani tuqiinsa yaay jedha wanni tuqiinsaan jirtu jaayyaa nuti. Marada jechuun maal yogguu jedhan عبارة عن خروج البدن عن حد الاعتدال jenna. Sanirraa bahuudha fayyaa dhabuu jette Oromoonuu gaay. Waan duraan qabdu san qabde jedhani. Akkasii dubbiin kakkanaati yaay. Dubbiin akka kana وما جعل عليكم في الدين من حرج ولا تقتلوا يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Akkasani duuba je'eeyyaay. Namni duuba sagaraa dhaqe duuba. Udaanillee numa udaana duuba. Fincaanillee numa fincaana duuba. Hogguu garii hadasnillee jechuudha. Haqilleensaa sunillee numa ba'a fakkaatti yaa'ee. Kanaafuu kophaa seenaa bara. Ka sagalee qabuu fi kan akkamitti fuuf ji'us. Ahdaasa dubbate akka ijoolleen sammarti jirti amma halirraa qabdee itti haasaa jirti. Bareechanii gadi bu'anii facaasaa jiran. أو لامستم النساء yaa'ee. أو لامستم Takkaawwan النساء. isaa yoo tuqxan jechuu miti yaa'e. Akkasii duuba jechuun نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن به الملامسة jeetti fidee gal tokko callaa. Akkasii mafaalaan duuba akkam jette hogguu sana jechuun nama tuqxee jettaa yaa'e. Akkasii duuba dubbiin kakkanaati yaa'e. قرأنا في ابن كثير وأبو عمرو عاصم وابن عامر لامستم. قرأ حمزة كسائي لمستم. القراءتان اللمس والملامسة الجماع. بالبنكة. هاي شافعي نمو بكتناتي تك إنسان ليجي. تك إنسي سوني إيسر رادي انت شافعي خين جنان دليل لغية. عبد الله بن عمر تكنا جي موقوفة تقو جي جانيسا. Akkas jedhe jayyaayim. Dubbiin akkasitti jechuudha. Musnada isaa keessatti jira suni yaa'i. Kuni duuba allamsu walmulaamasa aljimaa kasan. Qabla an tamassuhunna hogguu jennu harkaan tuyxa. Saboo Rabbi. Haaya dukuula fi haaya mulaamasaa fi lamsii kanaani haaya ammallee iza afdaa jenne dhiyoon tana saniin akkatti kinaarraa godhan jechuudha. Namni keenya yoo bar tuqee jedhanii bar hin dhageenyeeti. Way tuqee faatu. Tuqee jamboo amma abbaa jamaa bira buttee jedhanii argite. Darbaa bira jamaa bira oduu bulu baatee tokko argite. Abbaa jamaa bira tuquun hin taatu. Haya akkasi gaa. Oduu namni nama argu wayi taasisu. أو لامستم النساء. أو لامستم النساء. Keenyas bareecheeteetuma afaan beekayaan. أو لامستم النساء jennaani takkaawoo nisaa'iitti uba jechuudha. Jimaa'ii itti gootanii, jimaa itti gootanii yaa'i. Isaanisoo isinitti godhanii isin lachuu walitti gootanii jechuudha. آية ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن اللي أكس وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن اللي أكاسي دبين ككنات. آية وإن كان بغير يدي لم ينقل فلمسوا بأيديهم. آية تركاسي لأنك تقيدها akkasani dubbiin kakkanaati yaa'i takkaa'uun isaa itti jimaa'ee gootanii yaa'i. Jimaa'ii godhuun kunis gaa wudu'a balleessaa takka argeesseeta haa yoo duraan jiraate haa amma soo dhiqaan soo jabsiisa akkasii wudu'a osoo hin ta'in wudu'uma saniitu dhiqaansuma saniitu gaa wudu'a wajji jenne dura yoo waddaatan malee gaa dhiqaansi akkasii ni mire. Akkasii rasuuli fassare akkasanii dubbiin kakkasiiti yaa'ii yoo gabaree taate malee gabareen nu barte naggaadonni nu baranii jiran yaa'i bareechanii dammaqaa jira namni yaa'i. Haaya ajummannaaf umruma kana tokkotti naannootti galte ijoollee. Ijoolleen boodaa tun hedduu jaaramaati jirti amantaa bitamaa jirti yaa'i. Dubbiin takka feete duuba yaa'i. فلم تجدوا. Gaariidha duuba je'ee yaa'i. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Barichini akkatti seenna. Aaya فلم تجدوا duuba argatuu dhabdanii duuba. ماء. Bishaan argatuu dhabdanii bishaan kun waan akkami jennee dabarsine. Murata musakin lil jenne. Akkasii argatuu dhabdanii وأنزلنا من السماء ماء طهورا dubbiin kakkanaatiin masiyaayi. Akkasii kamadduhum gamana seenii kalagaa seenii yaayi. Akkasii dubbiin jechuun kan eelaa jechuun qotamee baasu yaayi. ينابيع في الأرض jedha. Akkasii na bishaan hawwanii duuba akkasii yaayi. Wama jijjiidha wama jijjiidha cufaa osoo hin ta'in ga'a. فلم تجدوا ماء bishaan argatuu baattanii duuba. فتيمموا. فتيمموا jechuudha akkama nutti facaase gaa. Kanaatu qabeekkatti nuun dhaabbate yaayi. فتيمموا duuba hamilaa duuba. صعيدا طيبا. Aaya. Gaariidha. صعيدا طيبا jayyaay. Biyyee taaraa milaa biyyee taaraa milaa yaay. Sadii sa'iida gaa. Sa'iida taara ta'e milaa yaay. Sa'iida halaalii amiraa duuba. Kan haraamin hin godhinaa duuba yaay. Abbaan hayyama yoo sii godhe malee gaa. Jechuma tanarraa godhuu hin dandeessu jedhaniisa. Akkasii duuba jechuudha milaa yaay. Akkasanii sa'iida jechuudha xaaraa miila. Sa'iida ammallee jechuudha halaalii milaa yaay. Sa'iida jechuun كل ما على وجه الأرض jedhe. Maaliif sa'iida jedhaniini? لأنه صعد عن الأرض jedhani. Dachii tanarraa wanni sun jirtii bara wanni ati gootuuf sun. Ol hin fuudhamne dachiin waan sani. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee biyyee dhukkee qabdu osoo hin ta'in gaa. Gaariidha biyyee bicha osoo hin ta'in guutumattuu ni hayyamna. Akkasii إنا أنزلنا إليك الذكر لتبين للناس. Akkatti ibsee fassaree duuba ibsee bira dabree Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Haaya. Famsahuu. Biyyeen irra jiraatu jiraatuu baatuuf gaa sa'iiduma je'ama je'e. Wa'innaa lajaa'iluuna maa calayha sa'iidan juruza duuba yaay. Haaya fatasbiha yoo sa'iidan zalaqaadha yaay. Siinatee deema sa'iidu jechuudha. Wadu'ul muslimi wadu'ul muslimi yaay. Dubbiin takkanaati dubbiin kakkanaati yaay. Halaalis ni jenne xayyibni kun halaali. Uhillu lakum xayyibaatii mire. Akkasii malee xaarallee ni jenne. Dubbiin takkatiiti fuddilna annaasa bisalaasin ju'ila sufuufuna ka sufuufil malaa'ikaati وجعل لنا الأرض كلها وأجل مسجدا قلبي كلها مسجدا دوبياي وجعلت تربتها لنا طهورا إذا لم نجد الماء ياي وجعل ترابها لنا دوبا طهورا كسد بك كنادياي سنكم قونتري خبيجة جوغن ذكر بعض أفراد العام لا يخصص العام سواء هو وقع في نص واحد حافظ على الصلوات والصلاة صلوات سنتي إبتت مسلات مصطفى أما نسلانا نمي مالي جرا أكسر وسواء كان يجد في نصين وفي نصوص كثيرة أكسر العالم بلسان عربي مبين بكت ديمما هيا دوب ما تجرا Famsahuu. Ijoolleen karee hedduu na dura dhaabbatte. Haayya. Salaatummaan hun ta'u jedhee sharxii jedhee kaayee seechicha seena kaayee fi haayya duuba waan haraamin duuba yoonifi jechuudha. Bishaan sanii waddaatu haa ta'u taas sa'iida namaatiin jechuun namni sun si hayyaman goone hin fedhu sumaawu amantuma tanaaf si jibbee natti fakkaate silaa wanni jalaa isa wayi jiraata. Akkasani dubbiin kakkanaati yaayi akkasii dubbiin yoo kataatu taate akkamii shartii jedhee kaa'e duuba salaan hin taatu jennaa duuba utuunni hin argamne jennaa duuba jette yaayi. Dhaabbatti ijoolleen qoyiroonni ijaa. Haaya ee galatan qabu karuu fayyaa ta'e galatan qabudha. Karuu salaanillee fayyaa ni ta'a galatan qabudha. Kana karatti qaceelchu maali jennaan gaa akkana ijoolleen haaya mutasaraa nawaayee kun ni barreeffataa kun. Haayyee qabuulaa qabuulatu hin jirre kajuu rasuulli alayhi salaatu wassalaam yaay dubbiin kakkanaati amantaan ibsama duuba akkasii famsahuu biwujuuhikum yaay xayyiba ta'uu kaayila. Famsahuu. Famsahuu. Famsahuu duuba haqaa duuba. Biwujuuhikum. Wahayyuumatu taabiyyi bichaan jennu gaayi. Biwujuuhikum fuulan keessan haqadhaa duuba. Wa aydiikum. Harkawwan keessan fuulawwan keessanii fi harkawwan keessan haqadhaa yaayi. Fuulawwan keessanii fi harkawwan keessan haqadhaa jechuudha. Darbaa takkaan goona moo darbaa lamaan goona? Takkettiin goona yaayi. Ciqileedha goona moo shanacha goona? Shanacha rusbii jedhan kana. Ho'iidha goona yaayi. Kana maaltu bayyanti waqad bayyanatu sunnatu bayaanan shaafi'an duuba akkanaa malee duuba quraana qara'uu dandeessaa yaayi. وقد جمعنا بين ما ورد في المسح بدربة وبدربتين وما ورد في المسح إلى الرسل إلى المرفقين في شرنا للمنتقى وغيره من مؤلفاتنا بما لا يحتاج الناظر فيه إلى غيره. akkatti namni qara'ee tafsiira qara'eetti bagaay saniin malatti wayi beekuu danda'anii yaa'ee isa shanattuma goona. Haaya kaffii baaba tayammumaa jenna. Kaffiin baaba yadeyni baaba tayammumaa yadeyni baaba sariqaadha yadeyni baaba hoo wudu'ati. Akkasii katti duuba seenanii qara'ayyaa'ee warri amantaa. Inna Allaha. Akkasani duuba jeeyyaay dubbiin takkanaati duuba yaay yeroo fuula duraa itta duuba duuba harka duraa itta moo fuula duraa itta yaay. Akkatti inni seenti ijoollee. Kam dura godhan jee. To'attiin fidee tartiiban kennu qaba. Akkam jedhan akkamitti dalayta asi takka daamuun godhe. Mu'allafaa alee. Lafaan bubbulellee ni beeka gaafno gaddeemee gaafadhu Idris. Wallah ni beeka. Irra jira. Mee kam jette? Kam dura godhan jaan? Kamittiin dura qaceelan jaan? Si eessumaa rabbiin zamana akkatti bar alaama qiyaamati. Eh? Eh? Haaya hafeete dura goota. Maaltu kanarratti qajeelche? Riwaa Sahih Bukhaariiti. Rasuulli hogguu fassaru akkas godhe. Akkasii homaa rakkoon qabu jedheetin laalay. Haaya yoo waa sitti qabatanoo irra afuufan jedhani. Afuuffaadhaan waan didee hoo? Harkaa fi harka keessa walitti fiddeeti irraa bubuufta. Akkasuma goggoguma kana beekatuma edaan itti haqani. Edaan kanuma amantaadha. Haaya kanatti darasaan hadisitti fiqii tanarraa dhufeetuma gabbayee dhukkee ta qabdu tan akkas godhee booqummaan kun akkatti ol deemee jira. Darasaan kaatetti balaa kabala akka bala. Haaya akkana jee shari'aan. Eega lahu turaabun yacliqu biljasad hin jenne tan rasuula jee duuba tan rasuula jee. Inni takka dhiira godha. Jabaatini si beeksisa. Hanga amantaan barbaadetti yoo ta'e si eega. Haya. إن الله Inna Allah duuba Allah duuba. كان Kana ni ta'e. عفوا Dura nama dabraadha ta'e duuba. غفورا Furan hedduu nama araaramaadha ta'e. ألم Binta تر kanaati duuba yaayi. Bal'inaan guyyaa meeqaa tam qaraati ijoollummaan buluuqatu gaayi. Achumaa ta'e seentus akkanuma itti fufama yaayi. Dubbiin akkasumatti deemama yaayi. ألم تر ألم تر jechuudha duuba. ألم تر إلى الذين أوتوا. ألم تر إلى الذين أوتوا. ألم تر سبيكم سكين دينجي يا محمد إلى الذين أوتوا. gara warreen kennamanii yaayi. نصيبا هاي تكاو مو لكل من يتأتى منه الرؤيات من المسلمين جنة. أيها السامع حاجة كان أقول جرو ري دودا وي دودا تاني من المسلمين كسر بيني أتسم بيني أسم سن سنبانا أتسم بانا قوت أقول بانجو سنة أكذا ألم أكذا أتسم بانا قوت دراسة ati sheekallee simbaana ati gabaree simbaana ati naggaatee simbaana duuba ati illee kan deemu qeeruukan simbaana yaayi akkasii shamarran illee hin baana yaayi ijoollee teenyallee hin baana xixiqqishollee kanaan haa guddattu duuba akkasii dubbiin kakkanaati akeekkadhu yaayi. Sa beekumsi keen geenye yaa isa beekumsi irraa mijaa'u arguun irraa mijaa'u kan maraataan ta'een hawwuu nuti dubban waa galaniif. إلى الذين أوتوا Muhammad keessa نصيبا gara warreen kennamee duuba نصيبا qooda kan kennamanii yaayi. من الكتاب. Maalirraa kan qooda kennamanii yaayi? من الكتاب kitaabarraa kan kennamanii yaayi. Ilma kitaabarraa kitaabarraa kan kennamanii yaayi. Yeroo kitaabni kun kamuma duuba alee jinsiyya goonee gallakkifnammoo yaayi. Akkasii hogguu fassaramu har'a duuba tawraatuma jaa jiran yaayi. Jira dura dhaabbataa ture haa. يشترون الضلالة. يشترون jarattiin sun kan qabatan duuba. الضلالة. يستبدلون jechuu kanarra haaya immoo jemu يستبدلون jechuudha jeeyya sanirra gaa يشترون haala qabataniin duuba haala qabataniin istibdaala sanidduudha asaa turre haala qabatanii. الضلالة. الضلالة jallina haala qabataniin duuba. ويريدون. Jallina haala qabataniin jallina haala qabataniin maal islaam biluudaa jeen bakka biraan bakka silaan qaceelloo namni qabatu yaa'ee akkana jechuun yahudummaa tanarratti hafuu jechuudha. Eeguma hujjaan isaanii ifa galee nubugummaan nabi Muhammad ifa ta'e jechuudha akkasani duuba yaa'ee. ويريدون خني فدان دوبا. أن تضلوا السبيل. أن تضلوا إسن جلتوا خني فدان دوبا. السبيل قرر جلتوا قيسا خني فدان السبيل جتشون قرر جلتوا قيسا على فداني تكاو خني فدان دوبا ياي. آية سبيل المستقيم الذي هو دين الحق خنرا جلتوا قيسا خني فدان قاف عبد الرحمن بن عوف في من إساني كانت هذه جلسات بروا قمدون قمدون لال قوا فرشوا ودي فرشوا سلامون حرام جانيني حرام اللي جي نبوس رجيجي آية نتين مرونا إزارين مرونا كلام خالق تو ثبت صلاة من صلاة أكتلا الخبير جند خيسة كتبي جن يا وده وأنت عم أجلسني خلا آية والله جرانا كان سنة بغاص ديونا والله الله دوبم أعلم. جراتين كن زل خنت إلى تاي سنين في ديتين قدام دنبتي جرتي والله الله دوبم أعلم. نبي خجتشو الربي غبو جني إرودوب منكم سن الربي خدوبا سن اللي ننقوانا موابي غنم بيتاني تكاو بقال جناني أي بأعدائكم. إلى تنكيسا بقال دوبا يا مؤمن توتت إلى تنكيسا بقال يهودك جلنا كيسا في لنكنا أي وكفى بالله. كسن دوبا مكدوبا زايدا جتشون جائزا جاني الرأتوكو إني خوني أي قرون لبدنا تبكاتا إساكتي ولتبلسي أوفو دندامتي ورأما خوني قاي وكفى بالله جتشودا زائدة جائزة بأتي محلي جاكت خيست أرقمت جنة خاف نورا محلي جتشو فاعل كفا هم تقومي إرا تقو جتشودا جيو بيغوبات سيركن مبيغمي تكتو مدنا الليلة كيسوي وكفى بالله جتشو وكفى الله الله نمكا يدوبا وليا وليا جتشودا جياي دم جال اللوتي نمكا ياي دم آنتي نمكا أنا سيني تو دبدوبا موها خيسا تو دبدوبا دم موها توتي نمكا وكفى بالله. أنمانو نمكا سيني بانا بح أليس الله بك بنبدو كجوسني ججبا دجلتي قاتلات خيسنا كيسني تنغمني وكفى بالله. وكفى بالله. وما سيني بنغا وما وانت كيسني غوران دوبام أغربا يويسين الرب سوتاتي مليو منجر جنمك وكفى بالله الله نغايا بصيرا. دم يسيني تمسا توتين مغايا دوبام وما ركون جرتو يسيني دورغا كيديسان الرا وما يسيني غوراني بلغوتني بود برا بابتني ياي أچين بابتني أكنا غوتني كنا غوتي ياي من الذين هادوا. من الذين هادوا ياي وري يهودا تيران جراي يحرفون الكلمة. ما في الجوا يحرفون الكلمة. يحرفون الكلمة. آية خبرها مربوطة. من الذين هادوا اسم غنقم تدقدر دابي وري يهودا تيران جراي يهود ما إسان تيمتي تناب جنة مالي يهودا جران جننوتي وري يهودا تيران جراي يحرفون الكلمة. يحرفون الكلمة. قوم جناني تو خبرا قوم أرمات جرا يحرفون الكلمة. يحرفون الكلمة. كلمة دوبا جتشو خاني ججرياي هاي كلمة خاني ججرا جتشو كلمة خاني ججرا جياي جمو كلمة كجنو خانا جتشوان خاني ججرا جتشوان خاني ججرا جتشوان الله ججراني كتابا غياتي تبتن دوبا أكاسي سان جتشودا أكاسي تجرا يهود الراياي أبارون كنا جبتياي وإي بيتي جن أوتو نصيب من الكتاب جن مرمدا أجيجيرا دوبا جنان. Kan jallisanii duuba jeeyyaay saniitu jira jeeyyaay amma waadicihi. عن مواضعه. Bakkoolee Allah isa kaayerraayaay bakkoolee Allah isa kaayerraayaay bakkoolee Allah isa kaayerraa jechuudha. Bakka Allah gartee isa kaayee jechuudha. آية بيان للذين أوتوا نصيبا مسلم. آية الآية وما بينهما يجورا جملة اعتراضية وبيان جيجورا لأدائكم تكوسن ها. آية بكولين إسرا خن جيجيران يا بك خامين سيسرا. ويقولون. Meesii mubareechee duuba yeroo gadi buutee waafaamtee jirtamu akkasuma dubbii dabarte birraa yaa'ee gaariidha keessa beekuun dirqamam akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee suuraa maayidaa keessatti maa jedhaniin ba'adi mawaadii ijaasa akkas jedha yaa'ee asitti yoo amma mawaadii jee yaa'ee min ba'di mawaadii fi takka amma mawaadii irraa kagaragalchan kan garagalchan yaa'ee kadabsani dubbiin takkamiiti yoo jenne kalimaa tanas ni jijjiiran yaa'ee fakki istawlaa yoo je istawaa yoo je istawlaa jedhan akka amma jarri firqaa jettu sana wajii yoo jedhe zaata jedhan yaa'ee yadii yoo jedhe niimaa jedhan yaa'ee akkatti tafsiiranii sawwaluun inni jijjiiranii kana malee kalimattum irrattu oggoo duuba matumaanuu isii kaasan qaban yaa'ee haa waan kan dubbiin haa. ويقولون. Akkasani dubbiin kanaatu deema yaa'i maaliif baay'eef jecha inaadaf jecha yaa'i waradaa lubbuu isaaniitiif jecha yaa'i kabiirummaan biyya bulchuu barbaadanii karaa malatti beekamtii sheekummaa barbaadanii dubbiin takkanaati yaa'i. ويقولون. ويقولون. ويقولون خني جدن دوبا. سمعنا. dhageenye kani jedhani olakaa jecha kee dhageenye kani jedhan eenyun jedhan yaa'i nama duuba jechuun daawaa isaan godheen ka jedhani daa'iidhan kan jedhan daa'in kan jedhan yaa'i yeroo daa'ii kana keessatti eenyu faadhatu jira nabi muhammadiitu soon isa ta'e jira isaatu jira yaa'i samiinaa dhageenye jecha kee dhageenye yaa'i. وعصينا. عسينا أمرك أمريكي دوب خلبني تجرة بلو ياي. واسمع. كما جري ياي واسمع. واسمع. واسمع تلقاي دوبا. غير مسمع. غير مسمع يجور ياي سرا دوبا دقاي مامتي سرا دقاي مامتي دقاي ياي سرا دقاي مامتي دقاي ياي akeekkadhumee dubbiin sirraa dhaga'amaa miti dhagayaayi sirraa dhaga'amaa miti dhagayaayi sirraa dhaga'amaa miti dhagayaayi mee maaltu seenaa jira dubbii tanaan keessatti yaayi tokkotu gashaantii wallaaleeti afaan oromoo kana ni wallaaleeti yaa ayya gabra shamarranillee qabateeti ka shamarran hin ta'inillee nima qabataa gashaantawwan jedhaniin. Silaani har'a asitti gaa suuraan isaa bakka kanatti kana jenne malee silaan jechuudha gaa fataatiin tun bara tabilisallee ni jedhanii ol sila. Silaan ni jedhanii akkasii sanumaa jechaan afaan Oromoo tokko jedhen jedhen yaa'ee akkasii ati afaanuma Arabaati yoo jedhanii dabran irra sii galaa duuba yaa'ee haaya dubbiin akkasiiti. Haaya wasma dhaga'i غير مسمع. Dhagaamaa miti dhagaye jechuun sirraa dhagaan jirru nuti. Kana miti dubbii ta'e qilleensa irratti nu dhagaye. Ati ta'een fudhan nu dhagaye. Taakka jedhe. Lammaffaan wasma dhagaa gayra musma'in jennaani akkasii du'aa goona oggoota baarii goona dhageettee si haa dhorguu dhagaye duuba. Dhageettee si haa dhorguu dhagaye rabbi si haa duuchuu yaa'ee dhagaye. Duuda. Samaa bisheechi kana. Haya. وراعنا. Akeekkadhu dubbiin kana waraa'inaa duuba as nu laale duuba. Ammaan durallee ni dabarsine. Waraa'inaa as nu laale yaa'ee. Sila raacinaan kun boodara dhoorgameetu jira jenne dabarsinee jirra. Waraacinaa jechuudha jeeyyee asnuu laaliyaayee silaan inni gowwaa jaahila jechuudha. Jaahila gowwaa ta'e jechuudha. Akka afaan Yahudatti kasaniyaayee akka afaan Arabatti immoo asnuu laaliyaayee laan isaan akka afaan Yahudaa sanitti jedhan duuba. Haaya raa'ina inni ichi ilaalaame maal jettee maal gaafatte ati? Raa'ina mee ati maal jette? Raa'ina fuuni gabarra meeqa jette? Kaduraatu fuun deemnee mi'a fichu. Dubbiin akkanatti arrabsamaa jirti ati dubbii quban qabdu naasitti himaati. Afaantu wal seenee bara. Afaan kun akka hafu goonee jirraa miran. Akkasanii raa'inumaa walaa taqulu raa'ina walaakin qulu ndurnaa jennee dabarsine. Inni kuni jechuu keeti maala qaba kun hafuu qaba yaa'i. Waraa'inaas nu laali duubaan gowwaa jaahila jechuu isaaniti yaa'i. Layyan. Layyan duuba maruu haala taaniin duuba. بألسنتهم Bi'alsinatihim jechuun afaanawwan isaanitti arraba wanni lugaa kanaan jedhanii biyya mulisaanii ni mire. Hedduu huruufni tuni taa arrabarraa arrabaa wal qabattiin yogguu haasaan kana bara. Kanaafi dubbiyyaay afaanawwan isaanitti duuba maruu haala taaniin duuba dabsuu haala taaniin duuba jallisuu haala taaniin duuba keessatti si arrabsaa jiran yaa'ee. وطعنا Akkasani dubbiini akkanaati yaa'i bifa kanaan seenta duuba jeeyyaay layyanii mee takkasii fiduummas layyan jechuudha fuu haala taaniin duuba bi'alsinatiin arrabawwan isaaniitiin afaan isaaniitiin dubbii tana fuu haala taaniini dubbiin takkasiiti jennaani maroo haala taaniini dabsoo haala taaniin jallisoo haala taaniin fuu haala taaniin arrabawwan isaaniitiin yaa'ee. Akka nama waa fo'uu garte fo'uu ni beekta takka dhageesse. Waxa'nan وطعنا layyan irratti haxabe duuba waxa'nan arrabsuudhaaf jecha duuba في الدين diinil islaam keessatti arrabsuudhaaf jecha yaa'ee. Diinil islaam keessatti arrabsuudhaaf jecha yaa'ee. Diinil islaam keessatti arrabsuudhaaf jecha isa kanaan arrabsanii diinil islaamummaa nu tuqamaa jira jedhama. Mee akkamitti tuqamaa jira? Si gala haaya minaa si maga silaan gaafatuu qabdaa hooyaayi hogguuni fi amma nuti isa arrabsinu kana raayinaa jennee hogguu nuti isa arrabsinu kana afaan isaaniitti qabanii mire oduu nabiyyii taate silaan ni beekaa mire iyyee hin juure gowwaa jaayu iyyee maal jette maal gaafatte أسد بالله ولو أنهم ولو أنهم أجدين شري بلا قبضة بيأتي عواها كذي شري بنت سقاموس تبني ولو أنهم ولو أنهم دون من ما ملي موقف ملي دبي ويتاتي دوبا ولو أنهم ولو أنهم ولو ثبتوا دو ثبتي دوبا أنهم إسان سني دوبا قالوا jechuun oduu sabate jetteeti kana naa goota duuban لو حرف شرط في مضي ويكل إلى ومستقبلا لكن قبل وكوكتي ست في سبتا سن في الدنيا هاي جملة بودر عرفت خان فاعل غوتا ولو أنهم ولو ثبتوا دو ثبت أنهم قالوا سنجتشو دو ثبت سمعنا أجين جتشون دو ثبت دوبا وأطعنا يا أخي كل دبي سمينا ندران ما جرتي من سمينا جاني تو عسينا جاني سنسلا وأطعنا بكسن جاني جتشو وأطعنا دو إجن جتشون دو ثبت لجين إجن واسمع هايا ما خط ستة واسمع دوبا رجاي دوبا وانظرنا لما جت ياي واسمع جتون جتون إنسان دو ثبت واسمع غير مسمعين إنسان راجي سني جتولا كتبت ياي وزرنا وانظر. وراعنا ليا بألسنتهم من هفه وانظرنا أسنلال جتون دو سبتي. لكان كتغيك ديوخ جلا بيت ذات دوبم أكسني دبين ككناتي لما في ذلك من المخالفة وسوء الأدب واحتمال الذم في رأينا. هايا لكان خيرا لهم. لكان سلا نتا دوبا. خيرا لهم. لكان سلا نتا لكان سلا نتا أكسني دوبا سمعنا قولك وأطعنا أمرك وسوء ما نقول وانظرنا إلى قالوا هذا مكان قول رأيناها لكان سلا نتا دوبا قول نسان سنتا قول لبوتا قال الراجل مزرد قد بيتا اسمي چمبانا دوبا جيسان سنتا دوبا خيرا لهم. خيرا لهم. إنساني بالرجالات وأقوم. إنساني بالرجالات مما قالوا أنجا كنره وأقوم من للرقشلو رتا دوبا الرقشلو رتا عدليتا أولارتا من كل من أول سنباي أكسني الرقشلو رتا يايم. ولكن عدليلتا دوبا جتوا سديلتا ولكن أمكنا جن دوبا لعنهم الله. لم يسلكوا المسلك الحسن جاء ويأتوا جتوا لقمانت بما هو خير لهم. هايا سنين هندفني ده وأقوى ما جتوا خطين هندفني أمكنا جن دوبا لعنهم الله. لا سرمتي في الرئيس فقيسيتنا بكتي واندوبا خير لهم وأقوى ما ونجن ابتنا بي أمكنا جن الله سرمتي في الرئيس بكفرهم. بكفرهم. سببا كفر ما إساني تندوبا فلا يؤمنون. جرت سوانا من اندوبا إلا قليلا. لا إيمانا قليلا إيمانا واتقوا مليلا من أياي إيمانا واتقوا مليلا من أياي تكاو زمنا قليلا زمنا واتقشو مليلا من أياي تكاو واتقشو إسان ذاتي مليلا من أياي صدفان واتقشو إسان ذاتي ملي وأمنني جل من سلام سعد بن سازن تكاو زمنا واتقشو مليلا منن خمنا بكم ما سندوبا يروكنا اتيامنا يروكنا تكبرين نندبرتين على إمران كيسي تكاو بقرة لك إلا قليلا منهم تكاو إيمان واتقوا مليوانا من أياي بقرة أبو سنتمانتا غاري كتابتي أمانني غاري كتابتي كافر غاري إرغولتي أمانني غاري إرغولتي كافر وما جزاء من يفعل ذلك إلا خزي في الحياة الدنيا دي ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب ونيمان جل ما دوبا إيماني ككناتي دوبا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين أوتوا الكتاب. يا أيها الذين أوتوا الكتاب. بدين إنساني خنا وجين يا ما جرا أمان هاجي أدري رابطه يا ورا كتاب خنم يا ورا كتاب خنم يا آمنوا. أقدر ما جي أوتوا نصيب من الكتاب جي أستيو نصيب سنتي ليست أوتوا الكتاب جي نك إنبار آية حرفوا وبدلوا الأمر كتاب ما قبضي متي كمثل لمريم الأصفر خجوسا نقاي قد كان من قرني حرم جتشوراي إرتي مجلد ميكم فئتني توب كتاب أوفياي هدول أقام مخيناني جلسة وأنا نجو بيها بأمان جيل ترى أيانغا هايا أيانغا دوب ألمتو قدامي أوري ركايبا هايا يا ورا چورا جي چورا يا ورين كتاب خنمي آمنوا. مي أمنا دبنا كتنتاتو دوبم بما نزلنا. ونتب ابنتي أمنا ياي ما جتونكم ما تعظيم خنا جن تفقيم مقاده ربهم كني قرآن بكتاب ربهم كني وهو مدوبا نتب ابنتي أمنا ياي مصدقا لما إبهام أنا بيتين خيستي خبجاته أرجيتني رجاه جولم هذا لا لبو تيرم تي نم تيرم تي أنا جالسان ورهرجي جدي هنا مكان دوبته من إيمان دوبته توتو. Haya hogguu kaaftu duraan gorsaniimi isa Ayyee haya nyaata kaa nyaata isa barba ajaa'ibaati akkasanii dubbiin tafkiima kana yaayi bimaa nazzalnaa waan nuti buufnetti amanaa yaayi. مصدقا يا لما أمة معكم بدو ياي مصدقا نقوم سالتين دوبا لما معكم ونودو بسن اللين أزمك خيفي بوغ تسلم أزمك أبامر إسان تتاريف قل إمالي إننا الرب من كتاب خالقات كلام خالقات نقوم سالتين دوبا لما معكم جتشوان سني وجنجيرو كتاب قد سني وجنجيرو ساني نقوم سالتين جتشوني ياي akkasii gattamaalatee yaayi akkuma inni jedhu kan jedhu yaayi akaamulee irratti walii galan keessatti wama utuu min ilmi illaa qaliilaa jenne akkasii garuu jechuudha waan darree akkuma usuulatti gaa quraana kana laaluudhani akkasani tahuu waliifi gala duuba yoomuu arrabii ta'e malee yaayi isaan akka malee godhan yoo ta'e malee min qabli an naxmisa. من قبل أن نطمس. من قبل أن نطمس جناني akkasii nuti duuba jennaani garagalchuudhan duratti nuti duuba garagalchuudhan duratti yaa'ee وجوها amanaa qaba ajajatti kenne nuti garagalchuudhan duratti yaa'ee jaratti amanaa nuti garagalchuudhan duratti yaa'ee nuti duuba garagalchuudhan duratti yaa'ee aaya akka kana gaariidha jechuudha. Akkasanii nuti garagalchuudhan duratti yaa'i nuti duuba haquudhan duratti yaa'i nuti garagalchuudhan duratti nuti haquudhan duratti nuti garagalchuudhan duratti haquudhan duratti yaa'i tamsiin duuba isiisaalu asarishee jaa'i yaa'i وإذا النجوم طمست jedha akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i ربنا اطمس على أموالهم جاء يونس كيسا كسيد فجتشود ولو نشاء لطمسنا على أعينهم يا نتدو بقر قلشورا درتي تكاو أقورا درتي أمنا يا وجوها فولان دوبا نتي قر قلشورا درتي تكاو فولان أقورا درتي يا فنردها. آي كسني دبين جي sababa sanin nuti isii deebisuudhan duratti sababa tamsiisaniitiin nuti isii deebisuudhan duratti nuti isii taasisuun duratti jechuma goona rabbii mata siiraa san goona nuti isii taasisuudhan duratti sababa gartee tamsiisaniyyaa. على أدبارها. على أدبارها على هيئة أدبارها جياي akka duuba jechuudhan duddawan dubbee isiidha duddawan dubbee isirratti yaayi akka gartanii duddawan dubbee isiidha jechu san irratti nuti isii taasisuudhan duratti yaayi dubbeen takkanaati yaayi akka kana duuba yaayi. أو نلعنهم. Akkasani dubbiin jeeyyaay misii galaa silaan utuu namaa ogguun galle duuban ifirraa gaafatanii wayyaadhan hawaadhan booda kalaama khaaliqaa yoo seenanii akka malee jedhan duuba kufrummaa malee wanti takka kan nama jechuu dhaqqabu hin jiru akeekkadhu gaa inni hawaadha kanaa miti jedhe wahiidhaa miti hadiisa quraanaa miti takka dhageesse akkasani jechuudha jeeyyaay والذين في قلوبهم زيغ فاتبعون ما تشابه منه ياي في بمدد ياتي ياي أكخانا ملال نلال لا أما أكوني لا أما كمان يجي خانا نقرتامي ماله نارا قلنا قلنا ها خاغمانا jiru kanan gamasitti dalaga jira inni tokko isa kana kana haqee gamana haqee gamasitti achi haa inni tokko hoo wannuma kana akkanumatti fuudhee laqaaqee garagalchee achi gamasi bifa isin dhiifna malee bar isin keessaa baafna ruuru. ጠነቅ ጠነቆ أو نلعنهم. Akeekadhaa duuba jeeyyay ونلعنهم. أو نلعنهم. Takkaahuu duuba jeeyyay ونلعنهم jennaaniyay takkaahuu nuti rammata keenyarra isaan fageessuudhan duratti yay eenyu baana الذين أوتوا الكتاب gadi lakkifne nuti duuba jechuudha rahmata keenyarraa isaan fageessuudhan duratti yay كما لعنا akka rahmata keenyarraa fageessinetti duuba أصحاب السبت. Warreen duuba jechuudha guyyaa sabtii keessatti alloollate duuba akka duuba rahmata keenyarraa fageessinetti akka suuraa Arab keessatti dubbatu ta'utti yaa'e. Inni tokko isa kana, inni tokko isa kana laali. Inni tokko hoo maal jedhe? Rabbii kanaatu la'anii godhe. Arraba eenyu irratti la'anii godhe buuse? Arraba Nabi Muhammadi. كما لعنوا hoo على لسان داود وعيسى ابن مريم. Ijoolleen jettu sanii wallu akkasitti wal bakka sadiinitti jechuudha baariyaa argatanii goona takkaa umee takkaa taraa takka أو نلعنهم jenne. أو نلعنهم. Nuti isaan masakuudhan duratti duuba كما لعنا akka nuti masaknetti duuba أصحاب السبت. Warreen duuba sabtii keessatti hadhoollate akka duuba masakne duuba خنازير fi duuba jennaani qiradatti atti masaknetti duuba isaan masakuudhan duratti yaa duuba amanaa yaa'ee akkana ta'a haaya jechuudha. Gaari akkana ta'a duuba haaya akkana ta'a gaafan haaya akkana ta'a gaafan akkana ta'a. Gaafni amma maskii jedhan kun gaafa kan siimeetiin jiraan jedha. Gaafni maskii jedhan kun maskii jechuun maal jedha? تغيير صورة kan suuruma tana kaa'uma tana akkaataa ati jirtu kanarraa jaldeessa fi wanni si jijjiiru jechuudha. Haaya تغيير صورة haaya akkana ta'a. Duuba akka kanatti sodaachise jira kana akkanaa mire maaliif itti dalagee nun garsiisi maal jetti ijoollee? Takka wannuma bakkuma sutura bakkuma wanni khushuu'aa sanitti illee qaraani imaama duratti gartee mataa keessa ol hin fuudhin akkashee eegatti sodaachisaniba. فإن قلت jechuudha فأين jechuudha gaa وقوع الوعيد قلت هو مشروط بالإيمان jechuudha yoo guutuun keessan amanuu baattan jechuudha. وقد آمن منهم ناس نمر akka kaan وقيل منتظر إلى يوم القيامة jechuudha. والظاهر jechuudha اللعن المتعارف دون المسخ. ألا ترى إلى قوله قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير. تكاكس قوتيج كسيد بنك كناتي هاي. وكان أمر الله. كان نتي دوبا. أمر الله. أمر الله يجون أمرنا الله نتي. مفعولا. مفعولا مفعولتي دوبا جيي أمرنا الله مفعولتي أمرنا الله مفعول به ومفعول له ودمه مفعول معه سمال ما تو أفان سقاي بندرات أكم أفان نخاني جت. وكان أمر الله أمرنا الله نتي مفعولا يجود جيي مرمالتي مرمالتي خير من سنجرتي دوبم أكجرم دوبا جتشودا ما أرجما بين سرا بين سيسا بين جروي هايا. إنما أمر إذا أراد شيئا يقول كن فيكون جاء قبل كسني دبيني ها. إن الله. إن الله الله دوبا. لا يغفر. لا يغفر نرى رمياي. أن يشرك به. أن يشرك به إساتي جرسي بمو نرى رمياي. ويغفر. لاني قلنا الأنعام كان دمير يفهمتنا الذين أوتوا الكتاب التنديبسة أصحاب الوجوه اللي وجهنا وجوه خانات تقو رابودان هذا إيه أصحاب الوجوه اللي يجوا دنديسة جنة. إن الله الله دوبا لا يغفر. لا يغفر. إن رارمو. أن يشرك به. أن يشرك شر سيبم نرارم دوبا. به. إساتي شر سيبم نرارم ياي. إساتي شر سيبم نرارم ياي. إساتي شر سيبم نرارم ياي. داري إساتي شر سيبم نرارم. ما جئت خدمة يا أبو بيتا. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف أمره. هايا يو انتهاء نجرات يغفر لهم ما قد سلف أمره. سلف من ما أرار ما في سلفين أرار ما في كسني دوب كسياي أما الليل لم يتم جنة بدليل قوله تعالى جنان إلا من تاب وآمن عمل صالحا جنان يلا يتا. هايا ما جن ها؟ فإن الإسلام فإن الاستثناء راجع لقوله والذين لا يدعون مع الله الآية 9 للذين كفروا ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. akkasanii duuba jechuun shirkii kanumatti namaan dhiisu jechuudha keekkatu dubbiyyaaye. ويغفر. هذا الحكم يشمل جميع طوائف الكفار من أهل الكتاب وغيرهم ولا يختص بكفار أهل الحرب بالكامل لأن اليهود قالوا عزير بن الله قالت النصارى مسيح بن الله وقالوا ثالث ثلاثة كن كفار قريشوتاتي فكاتا إساني ولا خلاف بين المسلمين أن المشرك إذا مات على شرك لم يكن من أهل المغفرة التي تفضل الله بها دار على غير أهل الشرك حسب ما تقتضي مشيئته. وأما غير أهل الشرك من عصاة المسلمين فداخلون تحت المشيئة يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. فمن جرير قد أبانت هذه الآية أن كل صاحب كبيرة في مشيئة الله سبحانه عز وجل إن شاء عذبه وإن شاء جئت عفى عنه ما لم تكن جئت كبيرة شركا بالله عز وجل. وظاهر جئت أن المغفرة منه سبحانه وتعالى تقول جئت لما اقتضته مشيئته تفضلا منه ورحمة وإن لم يقع من ذلك المذنب توبة هجمة. وقد أجد ذلك المعتزلة بالتوبة يفرق أنتم. وقد تقدم قول أن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم جئت سيئاتكم وتدل على أن الله سبحانه وتعالى يغفر سيئات من اتبع الكبائر فأكون مجتنب الكبائر ممن أشاء الله غفران سيئاته يجر دوبا. كاسي دبين كان هذه من سينا دبين جبا دبين جبا دبين أسنجر. إن الله دوبا لا يغفر نرار مدوبا أن يشرك به ستشر مننا ستشر منا ما نرار مياي ستشر منا ما نرار مياي ستشر منا ما نرار مياي. ويغفر. كسن دوبا ستشر منا ما نرار مياي. سيقال أبو كنجا هاي صلة أن هاي بعد تأويلها جيتشولا هاي جيتشولا الاشراك به تديلا الاشراك به وقوته الانتجنسية هاي شرك مطفاو شرك ميكا شرك ميكا جن سدي هاي تقوم خفيجيلا تقوم أصغري أسكر كمي خفيجين كم يوجن أمس كم خميل الراباسو خميل الراباسو ميك يوجن كفرمانو خميل الراباسو سيقوم ميك أبوجن ولتي لكوني منافق أو جندي تويدا شركو سريرت ميك أنكا أكا ورغرتني فورون هنتان جدي دمي توك خنا قول إسان قلت سانقول إسان أكسكن قول إجري توان كان قول التصاب أمن تاقنين با أي شرك دولا شركي خفيجي تنتين أصغري تين هاي أكبري تين كفر ماو أصغري تين هاي خفيجي تين خان تين قوتمت مقا والأبي ملك ها لفظي مترادف هبر إنسان ورسين هاتو جيتو أدادان حسب من تقو خانا أبو الإشراك به خان قمكما هنا ما أرارم جيتو أما ما تدرى جرى نفي تدرى جرى أما سبو وأنك أدر خانا مالي ديلي. Ali qaba. Wannummaan shirkiitu guutumattu yoo irraa toobatan malee gonkumaahu Rabbiin namaan dhiisu jaa xiqqoollee. Dhiifama keessa hin galu jaa jira. Wayaghfiru. Wanni shirkii fi kufrummaa kana addaan godhu dilii kaaniin addaan godhu diliin kun guddaa ta'e xiqqaa ta'e kan hin toobatin akkatti Rabbi sii dhiisa jedhanii takka dhageesse. Akkasanii dubbii wayaghfiru duuba Allah ni araarama duuba. ما دون ذلك. Sanii gadii ni araarama waan sanii gadii ni araarama. Duunaa dhiyoon tana maal goone? Aaya siwa goone. Waan sanii gadii ni araarama duuba yaayi. Waan duuba shirkii san hin ta'in ni araarama yaayi. Eenyuuf araarama yaayi? لمن يشاء. Nama duuba fedhuufi araarama. Nama duuba isa araaramuu fedhuufi araarama yaayi. Nama isa araaramuu fedhu galte saniifi araarama saniifi araarama yaayi. Nama isa araaramuu fedhu galte haay amma firqaan maal jetti jaa intaaba jetti jedhani dubbiin sanii miti oduu kas taate yaayi. Faariqummaan nu jira gosa maaliif faariqa uuma duba Rabbi waan hin beekne maal godhanitti seenti wanni firqaa akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. ومن يشرك بالله. ومن يشرك بالله. ومن يشرك بالله نمي الله تدوب شر السيسي. فقد نمي افترى. الله تشر السيسي نمي الله تشر السيسي. فقد افترى. كسني جواب جتش من شرطي يا غانا فقد افترى رقمت أومي دوبا. إثما عظيما. دلي دوبا قدات أومي دلي دوبا قدات أومي دلي دوبا قدات أومي آية. Inni ahkaama saniitu hedduu nu qabe. Eega ahkaama bira dabalee silaan haa ulfaatu malee harkisaatuma jirra. Silaan tasaabin deemumaa jira fakkaata. Humna tana hedduu kan ittiin deemne gaa shaw ji'ee deemuu hin danda'u malee.